safuu kee eessarraa jalqabuu dinqisiifannaa kee jecha maaliin ibsuu aboo waaqummaa kee mootii siin jedhu mootii biyya tokkoo yookiinis mandaraa dursaaf mariisisaa kan ji'aaf kan baraa kan jecha jiyya isaa daddabarsa dhaamu gaaf rakkoodhaaf beelaa dula nama waamu lakki atoo isa miti kan daangoo humni isaa aangoon isaa raafamu gaafa barri dhumu masaraa baafamu kan kee barri dhumu barri mootummaa kee irraafamu irramu aangoo waaqummaa kee durduris turteetta abbaa kee wajjin walqixxummaan mootee har'as boris ni jiraatta teessoo kee gararraa samii torbaa gootee jajamtee kabajaan olaantummaan teessaa dubbatteen gaabbitu hanga jettu geessaa eeyyee atoo sarra caaltaa alfaa omeegaati mootii osoo hin taane mootii moototaati maal siin jedhu ree abbaa siin jedhu kan ofiisaa caalaa dhala isaatiif yaadu mul'achuu guddachuu ilmoo isaa barbaadu kayyoo ilmi isaa daabboo gaafatte qurxummii kennuufi siif jira dhala koo ilmoo koo jedhuufi lakki isarras ni caaltaa nyaata san dabarre barruu keerraa nyaatu baruma baraafu si bira jiraatu nunnuffitu aartee nufeeta maleessa hunda mala keenyaa jaalalaan dandeessa hin argadhu jecha ibsu raba kooni anis hin madaalu ni caalta abbaa foonii tole maal siin jedhu maalis siin moggaasu guddummaa keessana maal jedhee ol kaasu fayyisaa siin jedhu isa ifa godhee dukkana koo kalee eebba dachaa fuudhee godoo kootti galee isa qabsuura koo fudhatee qabsuure galgala koo borii dhiiga isaan abuure isa na deebise qarqara du'aarraa iddoo naaf hin malle bakka gabbu'aarraa isa ilma koo naan jedhe mucummaa naaf laatee isattiin lubbuun koo dadhabbiirraa kaate eeyyee sagadadoo koo baduu koo hambise gadi bu'ee barbaadee dhufee na fayyise ati masiicha qixxee mirga baasaa tokkicha jiraatu gatii malee tolaa furii lubbuu laatu ilma waaqayyoodhas kan durdura abbaa wajjin jalqabatte ture booda na fayyisuuf foon namaa uffatee garaa durboo bule isa oolaa ta'ee al tokkicha aarsaaf of kennee dhiyaate warra du'an isa du'a ajjeesee warra du'an kaasee mo'ichaan jiraate mallattoo du'a koo kanan seexanaatiif lubbuu koo wareege lakki hin ta'u jedhee abjuu sobaa godhe fannoo keetu diige yeroon abdii kutee naman qabu jedhee sagalofa baare keessi koo madaa'ee gaafan of baqadhee fayyummaa koo daare dhukkubni na nyaatee ribuudhaaf lafee koo caccabsee akaa'ee hin fayyinaa walganee michuu siree taa'ee barootan lakkaa'ee gaafsi gaa jettee galgala kee ta'ee gara kootti dhufte hima dhukkuba koo tuqaadhaan xumurtee jireenyatti fufte ilaamee uumamni lafarraa kana fura qabda waaqayyoon jajadhaa damee muka meexxii simboo qabu sana harkatti qabadhaa guutaa galata isaa ilillee gobbisaa daddabalaa faaruu kan badiisa yaadu gaabbee qaana'ee seexanni akka aaru ol qabaa guddisaa haayifu maqaan isaa tulluu guddaa yaabee carroomoo nu godhee isatu galataa filatee nu dhaabee inni warra xixinnayyoo barbaadee filate kanaaf gamoo dhiisee dallaa looniif horii keessatti dhalate ni yaadattu gaafa Yerusaalem imaluudhaaf jedhe konkolaataadha moo ilmoo harreen deemuudha kan inni fedhe hubadhaa harreen hubamtuudha hin qabdu kananii yookaanis kabajaa hundumatu fe'ee bakka fedha isaatii deemuudhaaf ajaja ba'aan safaramne dugda isheerra kaa'ee aboon gadi qaba ganamaa galgala sooranni ishee ulee reebichaaf adaba ba'aan itti ulfaatee dugdi ishee hubamee miidhamee mada'a kunuunsan argattu uleeraa immoo baasee xuraa'ee aja'a xiqqaanis guddaanis arraba ol fuudhee bambanee dheekkama kan galata hin qabne sanuu jireenya ishee tuffiidhaan beekama hagas erga joorti gaafa jireenya ishee ilaalaan dhumatu wadaroon qabanii lafarra harkisanii allayyaatti gatu gaafa sana garuu gaafa bartoota isaa gara isheetti erge yeroo jalqabaatiif ijinarree ulfinaa argee hin beekne arge osoo teessee eegduu jireenya ishee guutuu ba'aa baachuuf laattee
garuu waan hin yaadne mootii eenyu hin baanne dugda isheetti baatte. Kan dur deemtu aadaa dheekkamsaaf reebichi alangaa naqaa gaafas kabajamtee afoorra himalte faarfannaa dhagaa. In darbe barri ishee kan dur eelaa malleen saggoon ishee joorte gaafa guyyaan geesse ol jettee bashaatee lapheen ishee koorte. Kaleessa jalaaftee fuula namaa deemuu sodaattee dheessite gaafas kabajamtee mootii waaqaaf lafaa fe'attee geessite. Eeyyee yoo kaleessi keenya ba'aa baachuu ta'e ba'aa fooniif lubbuu gooftaan nu filata akka nama kaanii nurraa goree hin darbu. Qulqullummaa keenya guddisee geessisa tarree qulqullootaa fuudhee nu teessisa. Akkuma qorichi dhukkubsataan malee fayyaaf hin kennamne waa'een keenya dhume biyya lafaan malee waaqaan hin jedhamne. Yeroo ollaan keenya cubbamaadha jedhee dhagaa nutti kaase Kiristoos Yesuus mucaa kooti jedhee waltajjii nu baase. Akkuma raajiidhaan of gad of deebisee siifan dhufa jedhee Waaqni laphee keenya gaddarraa jijjiiree kan galataa godhe. Kana hunda oolmaasaaf maaltu laatamaa fi walitti qabamaa galata galchaa fi akka daa'imootaa laphee keessan dhiqaa ookubaa qabadhaa mana waaqaa dhaqaa godoo keessan keessa gooftaan akka deemu ulfinaatiin dhufee afoo gaarii hafaa seexannaa baqatu qaaniidhaatiin dhufee inni galanni isaa guutuudhaan irratu raayyaan ergamootaa qulqulloonni martuu maqaa isaa jajatu qulqulluu jedhu ganamaa galgala galateessuu fedhu. Yooma nuti dhiisne dhorkamne galataa dhagaa tofaan baasee ol kaasee jajjata. Qondaalli samiirraa mucooliin lafarraa dambaliin bishaanii yeedaloon afaanii sagaleen baganaa sagaleen kiraaraa qindoominni jechaa faarfannoowwan haaraa ni kililchuu ni ililchuu ni faarfatu ni araarfatu ni kadhatu ni fudhatu guddina isaa gonkaaf sagalee baasanii Hosaa'inaa jedhu maqaa isaa kaasanii.